YouTube OMN subscribe goda. YouTube OMN akami subscribe got. Tarkam fi wonar mangadi hordofa. Jelka ba emaili qabachu qabdu. Emaili qabdu tana nemmo amuma subscribe gochu dandes. Bilbila harka yokin computera kessenira subscribe gochu dandes. Jelka ba YouTube demtu. OMN jechu dan kube sadan qofa barresun jelka. Battalum OMN jechum barresun okay jettanin OMN ni walitti batu. YouTube Kenya fi video wan OMN agartu. Ammas dakati bakka logo OMN agarsisu chukasa. Dabramo subscribe bakka jettu chukasa. Am hordofa yokin subscriber OMN taatan jechuda. Mallatto bilbila motuka. Mallatto bilbila tukun Odesi Oromia Media Network. Waita tamsaw hubachisi yokin notification akka isin bira gawuf isin fayyada. Asuma cina mallatto join jettu chukasu dan misensa OMN taun jiat dollara tokkorra egale OMN nif busu dandesu. Odeeffannoo wayitaa fi sirrii argachuudhaaf OMN hordofaa. Miidiyaa keessa waliin waan dhaabbattaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaa fi gurra uummataa. Moddee 28 bara 2023 kabajamoo daawwattoota OMN oduu dursuun hangafoota oduu. Waraanni bilisummaa Oromoo wal'aansoo waraanaa mootummaa Itoophiyaa wajjin ji'a 4 baanaa hanga 3 bara 2023 jidduutti adeemsisaa tureen olaantummaa argachuu ibseem. Gamtaan hawaasa Oromoo Kaanaadaa Itoophiyaatti barri 2023 dhumaa jiruun bara jeequmsa siyaasaa itti hammaateen yoonni mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamu bal'innaan kan itti adeemsifameen ajjechaan namoota nagaa kan itti hammaatee fi rakkoon hawaasa dinagdee biyyattii keessatti kan babal'ateedha jedheem. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo tawalloo baay'inaan 300 ol ta'an murtii tokko malee gara waggoota 3tiif mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Qabsaa'aa gameessa miseensa abbaa of loltuu waraana bilisummaa Oromoo kan turan obbo Aliisaa Faayishee Baroon du'aan addunyaa tanarraa boqotanii. Kabajamoo daawwattoota OMN kun hangafoota oduutiin guutuun oduu har'aaf qopheeffanneetti aanee dhiyaata. Nageenya haa tursu daawwattoota OMN oduu galgala kanaaf qabannee isinitti himaa oduu kan isinitti himu waan Yaasin Hasanii turtiin keessan hanga dhumaa dhufaan haa ta'u. Waraanni bilisummaa Oromoo wal'aansoo waraana mootummaa Itoophiyaa wajjin ji'a fulbaanaa hanga 3 bara 2023 jidduutti adeemsisaa tureen olaantummaa argachuu ibse. Mootummaan immoo baatii dura karaa qondaaltota waraana isaa dubbii dubbateen waraana bilisummaa Oromoo dadhabsiisuu himee ture. Guutuu oduu kanaa sirriisabaaf akka ittaanutti isinitti himaa. Gufachuu Marii Araaraa Marsaa Lammaffaa booda gaafatamaan biiroo kominikeeshinii Oromiyaa Obbo Hayiluu Addunyaam waraana bilisummaa Oromoo dirqamaan maritti deebisuuf tarkaanfiin irratti fudhatamaa jira jechuun dubbate. Qondaalonni waraanaa mootummaa Itoophiyaa yeroo dhuma mariin nageenyaa taasifamaa turettoom waboo dadhabsiifni jechaa turaniiti jirom. Haa ta'u malee ajajni olaanaan aabaa wabam sochii waraanaa ji'oota sadan darban guutuu Oromiyaa keessatti adeemsifamaa ture irratti ibsa baaseen miidhaa loltoota mootummaa irraan gahuu ibseetii jira. Waraana qaamota lamaan jidduutti fulbaana 10-12 bara 2023 23 godina shawaa lixaanaa dirreen cannem shawaa kibba lixaanaa baachoon magaalaa tulluu boolloom aanaa sadan soddom aanaa iluu magaalaa tajeem aanaa tolee magaalaa abeebee fi kibba oromiyaa aanaa mi'oo keessatti lolli guddaan adeemsifamuu ibsameetii jira. Lola onkoloolessa 11-31 bara 2023 kutaalee oromiyaa kanneen akka shawaa kaabaa aanaa dharraam warra jaarsoo magaalaa tulluu milkeem aanaa dagam shawaa lixaa aanaa daabargaam aanaa jalduu magaalaa shukuteem gujii lixaa aanaa galaanaam aanaa dugdaa laga qawweem wallagga lixaa aanaa noolee kaabbaa fi aanaa gimbii keessatti adeemsifameen waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo argachoo ibsa isaa keessatti hiriitii jira. 3/11-3/29 bara 2023 lola gujii lixaa aanaa dugda daawwaa laga qawweem aanaa bulee horaam gujii aanaa sabbaa boroom baalee aanaa goobbaam aanaa barbareem arsii lixaa aanaa heeban arsii aanaa martiim shirkam heexosaam bunoo baddallee aanaa makoom aanaa daaboo hannaam shawaa bahaa aanaa boosat shawaa kaabaa aanaa dagam magaalaa hambisoom shawaa lixaa aanaa adaa bargaam
ana jaldun bora na magala mo yale wala galita ana airam fi ana gulisoke setia dem sifamuni saib semiti jram wala ne beli summa oromo lola kana irati lol tota mo tumma rati mi dada kapsi su kofo so intanem kondala wala na raya iti sabi yale tenantit air husen jedaman lola gujilita ana dugda da wamba kalaga kawe jedamu tia dem sifamem boji o ipsi ti jram buya kura toko jia kura ne toko kumala mandi dem sadi wala ne beli summa oromo wabonzo ni tiba konya gujilita lola warana sirna titira tiga geseni pada magada iddo adda lagak awe jeramut lola gudda gageseni hoggana warana titi kanture ajaja yokan tiba nama makanisa air usen jeramu Ergani madai mboda tumukate yali barbaji sakanat gura ajirafi jechu. Wal waransa mudde lama hanga mudde diktami jabara kumala maf diktami sadim. Kodinale orami akane na gharar gelitam ana chrom wal lagga baha ana sasigam bale ana dinshom. Shawalita ana ada bargam kellam wal lagga ana amfilom arsi ana asakom. Ana martim guji baha ana goro dolam kellam wal lagga ana gaok ebbem. Shawabaha magalo takadukam mojom maki botem ana abbu seram. Ana liban chukkala fi horro guduru wal lagga ana kombulcha ke satya dem sifami tijram. Lola mudde dikdami jabara kumala maf dikdami sadi godina horro guduru wal laggam ana kombulcha ke satya dem sifamen. Lol tota motumma heddu ajjesu waboni me tijram. Ibsa jaja olana aba wabokan ilal jise gama motummatin hangam mati wan tijadame hinjrom. Yada gara motum Tumatin jero da gauf gafata ma biro communication yoromia buhai luar dunia dubbisof yalin tasif nem milkoinem. Atau malek ondalo neraya iti sabi yaja tok kondro warana beli summa oromo datlap sisa cera cuip sani turani tejrom. Karena males raya iti sabi yaj emu kondalo nimo summa Ethiopia waga sadetta mi sadetta fam. Unde fama humnek lensa Ethiopia rati dubbatani turanem. Gama beratin kutale oromia heddu radar gagota gara lenji warana timo tumma ngura cera cum o emmen neo defate tejram. Gamtan hawasa ormo Kanada Ethiopia tibarri kumala mafdik dami sadi duma jiru barajek umsi siyasa itti hammate lulli motumma fi warana blisumma ormo jidduti adem sifamu bal innan kan itti adem sifame ajje chan namota naga kan hammate fi rakkon hawasa dinak debi yatti ke satti kan babalate da jade. Gamtichi bara franjuta kumala mafdik dami sadi duma jiru sababe fachun hala Ethiopia ke saturi irratti ibsa balaba se jira gabasa serai sabab ko pesa ketam tisini Yero hawasni idilat dunya warana Ukraine, Sudan, fi Gaza kesatti adem sifama jiruft yefanna kenetti partin bilciginna rafama Ethiopia kesajiru hammese jira kanjede gamtan hawas ormo Canada rafamni siyasa gufachu mari arara fi warani walini biyetti kesatti adem sifama ture jede warani walini ittifufan onkolle sabar kuma lama 18 oromia kesatti jalqabe sada sabar kuma lama digdama tigray ticeun ammana no amara daqabu ibse jira warani tigray waligalte pretoria tingolabamu isa hordo fi gamtan hawasa ormo Canada wal waransi oromia fi nanu amara ke sajirus kara nagayatin akat umramuf gufachu isa iyada chise waranni motumman abiyi ahmad maka ulan tumma sira kabachi su jirun Ethiopia ke satti adem si sajiru rafa masiya sabiyati ke satti hamme sun dandi mari arara dipisu isa ibsa kana ke satti gamtichi ere jira garin ango irajiru qabso qero oromo tingara ango tidufus partile mormitota ukam sufi dirre siyasa dipisun dargaggonni akka adda warana tibob antase jira jira ipsi kun motumman warana blisumma oromo balle suf lolto tagara kutale oromia gara gara tibob basu hordofe ajjechan jumla hidan rebichi samichi buqainsi ummata lolto ta motummatin namota nagaya irratti rawwatamu ipse jira motumman lolto ta isabu basu uncinatti gare warana blisumma oromo fakkatu kan faqada abdisatin hoggana mulenji se bobbasun ummata oromo dararsi sa jira jira warane rakko siyasa hi kuf tofta filatamamiti kan jedu gamtan hawasa Oromo Canada marimbi yalesak amota siyasa hunda hirmachi se barbachi sada jeda motumman tiye fanna isa warana irratti wan tasi se kufhatin dinagde siyasa fi hawasuma biyetti mudatu sa addese jira iba hawasni idla dunya tasi saturen aba uwobo fi motumman Ethiopia bati ebla fi sada sabar kumala mafdik demi sadi mari arara Tanzania ke satti ta anis marichi wali galte mare tumuramun gadda gudda ummata oromo biye ke safi biye alata ejechun ebse barri kumala mafdik demi sadi Ethiopia ti barah
hammeenyi namooma bal'aan raawwatamaa turee fi waraanni waliinii lubbuu qulqullootaa itti galaafataa turedha jechuun mootummaan Itoophiyaa waraana kana dhaabee daandii nageenyaa saaquun gara marii biyyaalessaatti dhufuu qaba jedhe. Hawaasni idil addunyaa mootummaan koomishinii marii biyyaalessaa qaamota siyaasaa fi kutaalee hawaasaa hunda hammate akka uumuuf dhiibbaa taasisuu qaba kan jedhu ibsi gamta hawaasa Oromoo kanaada mootummaan Abiy Ahmad waraana dhaabuun gara daandii nagaatti deebi'uu qaba jechuun waamichaa taasisee jira. Hawaasa waraanaan miidhuu fi siyaasaan burjaajessuu dhaabuu qaba. Walabummaa koomishinii marii biyyaalessaa mirkaneessuuf ammoo harka keessaa fudhachuu qaba jechuun waamichaa taasisee jira. Oduu keenya biraatiin hidhantoonni siyaasaa Oromoo Walloo baay'inaan 300 ol ta'an murtii tokko malee gara waggoota 3 mana hidhaa keessatti dararamaa jiraachuu himatan. Kaleessa muddee 27 2023 turtii baatii 6 booda namoonni 9 mana murtiitti dhiyaataniiru. Wabii xila hunda balata isaa akka ittaanutti isinitti hima. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoota Walloo waggoota 3 murtii tokko malee mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Hedduun isaanii dhukkuba adda addaatiif saaxilamanii yaala dhabne jechuun himatu. Reebichaa fi akkaataa qabinsa mana hidhaa keessaatiin miidhaan irra ga'uun haqa dhabuu dubbatu. Osoo mana murtiitti dhiyaatiin gara baatii 6 kan turan guyyaa kaleessaa jechuun muddee 27/2023 namoonni 9 mana murtiitti dhiyaachuu maddeen OMN himaniiru. Kaleessa mana murtiitti dhiyaachuun ragaan sobaa irratti fuudhamaa akka turee fi kan ragaa sobaa hin baanu jedha. Hidhamaa jiru jedhan. Nama biraa irratti qabanii ragaa sobaa irratti fidanii dhufan nama irra geessu jedhee dhibee mana hidhaatti geessanii hidhuu jiru. Namoota ragaa irratti hin baanudha mana hidhaa geessanii? Namoota ragaa irratti hin baanu kun kana akka fedhee isaan faallesse. Guyyaa kaleessaa Oromticha dagalee dabalatee namoonni 9 ragaan irratti fuudhameera jedhu. Guyyaa har'aa jechuun muddee 28/2023 hidhamtoonni baay'een mana murtiitti akka dhiyaatan maddeen achii OMN itti himaniiru. Weellisaa Sa'aadaa Wal dhukkubsatee yaalii baqaqsanii yaalamuu argachuuf beellamaan jira jedhame. Hidhamtoonni kunneen yeroo adda addaatti mana murtiitti dhiyaachuun murtii haqaa barbaanna jechuunis gaafataa turan jiru. Oduu keenya xumuraatiin qabsaa'a gameessa miseensa ABO fi loltuu waraana bilisummaa Oromoo kan turan obbo Alii Saafayyi Sheebiroo du'an addunyaa tana irraa boqatan. Obbo Alii Saafayyi Sheebiroo abbaa isaanii obbo Saafayyi Sheebiroo Bullaalaa fi haadha isaanii aadde Moominaa Jeedalaa irraa bara 1958 akka lakkoofsa Itoophiyaatti godina Gujii aanaa Gooroo Doolaa Ganda Dhuqqoo jedhamutti dhalatan. Qabsaa'an gameessi kun abbaa ijoollee 8 yoo ta'an muddee 27/2023 roobii kaleessaa ganama dhibee tasaa isaan muudateen dhalatanii umrii isaanii waggaa 65 du'an addunyaa tana irraa boqatan. Obbo Alii Saafayyi qabsaa'aa fi hayyuu biyyaa yoo ta'an waggaa 2 dura yuunivarsiitii Bulee Horaa irraa digirii isaanii 2ffaa fudhatanii turan. Kitaaba mata dureen isaa Faana Imala Qabsoo Diddaa Gabrummaa jedhu barreessanii osoo eebbaaf qophaa'aa jiranii boqatan. Imalli qabsoo gootota hedduu kan nyaate, jireenya isaanii kan facaase, maatii isaanii hiyyummaa keessatti kan kuffisee fi gidira adda addaatiif kan saaxilee ta'us obbo Alii Saafayyi kana jijjiiruun wallaala beekumsaan hiyyummaa daldalaan bakka buusanii fakkeenya dhalootaa fi qabsaa'otaa ta'uu isaaniitu dubbatama. Obbo Alii Saafayyi dhaloonni hiyyummaa fi wallaalummaaf harka akka hin kennine nama fakkeenya ta'anii hojjetaa turaniidha. Sirna awwaalcha isaanii godina Gujii aanaa Gooroo Doolaatti raawwatamee jira. OMN du'an boqochuu obbo Alii Saafayyiitiif gadda itti dhagahame ibsata maatii hiriyootaa fi uummata Oromoo bal'aaf jajjabina hawwa. Tole daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu galgala kanaaf qopheeffanne goola beetiin jira. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii hafanne itti fufuun odeeffannoo wayitaawaa ammaa bahuun argachuudhaaf YouTube OMN sabiskiraayibii fi sheer godhaa. Yeroo bira hanga walitti deebinutti turtii gaarii qabadha. YouTube OMN subscribe goda. YouTube OMN akami subscribe got. Tarkan fi wonar mangadi hordofa. Jalqaba emaili qabachu qabdu. Emaili qabdu ta nanmo amu ma subscribe gochu dandesu. Bilbila harka yokin computer akessanira subscribe gochu dandesu. Jalqaba YouTube demtu. OMN jechudan kube sadan qofa barresun jalqabdu. Battaluma OMN jechum barresun okay jettanin OMN ni walitti batu. YouTube Kenya fi video wan OMN agartu. Ammas dakati bakka logo OMN agarsisu chukasa.
Dabramo subscribe bakaje tu kasa. Am hordofayokin subscriber OMN tata njechuda. Malato bilbila motuka. Malato bilbila tukun Odesi Oromia Media Network. Waita tamsaw hubachisi yoki notification akka isin bragawuf isin fayyada. Asumachi na malato join jetu chukasu dan misensa OMN taun jiat dolara tokorra egale OMN nif busu dandesu. Odefanno waita afi sirri argachu daf OMN hordofa. Media kesa wali nwan abbatanif yomille galan kenya dachada. OMN ijafi gurro umataa.